harki kun kanan dura qobaa deeme qobaa fiige yoo ta'e qobaa joore yoo ta'e qobaa qabachuu dadhabe yoo ta'e har'a harki waaqayyo waan si duuka ta'uuf harki kee duwwaan galu harki kee kisaaraan daldalu harki kee kisaaraan hojjetu Kibran naabbatu shi namicho yokkee ottuna birame gaara guddaa si dura dhaabbatu waaqayyoon jisa galgala kan amiin daara laabashiya bani gimtee tisarraa nagar baantee zuudaalu waan digimtiidhaan sirratti hojjetame akka barakat waaqayyo harkaa si baaseera amiin ከዛሬ ጀምሮ ኪሳራ ውስጥ አትኖርም ኪሳራ ውስጥ አትገባም ብዙ ነገር ጨልሞብህ ግራ ገብቶሃል እግዚአብሔር ዛሬ እንዲህ ብሎኛል ያንተን ነገር ዛሬ ጀምራለሁ አሜን ነሞ ሆጂ ቢዝነስ የሆጀቱ ተቆጡ ሆጂ ደልደላዎችን ከፉ መካቱ ሆጀቱ ሱራ ኪፍ መቃኬ ረቲ ደገምሲሴ አከ በረከት ሲነርገኔፍ አከ ሆጂን ከሲ ምልኮፍኔፍ አከ ዱዋን tokko harka kee hin galleef akkati joonjoftuuf garatti gortu akkati dhabduuf maqa looraa laabaash argee isinitti qabaame waaqayyo carraa sana argaa baasanaan hin kassaru namichi kun lafaa akkaa sanaan jedha duwwaan ta'u namichi kun harkaan baasanaan jedha argee isin ol fuudhaa hundi gargaaru irraa Ini gargaaru raadu. Udah. Tidak. Kabar. Iya budaya kita sampai dah. Cuman, tolong. Harga tiga baik fata. Apura jauh. Ya bikin tu mampas. Udah. Ke saya dah. Dah ke saya. Dah. Iya budaya. Dah. Ante saya belum mampas. Kabar bahasa. Itu nama kabar. Akan disini kampan. Waaqayyo harga dua rambat bararan anjir. Udah, ya kisara mampas, baik Yesus. Dan iya udah ikut. Margo cuma tas, margo cuma tas itu. Margo cuma tas. Kabar, nama. Amin tas berapa? Hah? Akan nama Yesus. Beri negara tu jete. Hah? Kumari demission. Esa tu tu jete. Hah? Tenang. Tu bodoh. Esa tu tu jete. Wala kita tu jete. Mal gua dah tu menjadinya syarat. Kisara kita kasih tadi. Akan nama Yesus. Amma sagat difte, cara sagat difte, beri ke kumari demission. Kisara kita buse. Besok kita rah. Cara ni David siapa ni? Ikan disini kambar. Udah. Siapa ni sakit? Jadi dari Yesus. Ya dari Yesus. Nama seberarti nedut jadi. Nama rafaru narukut. Naru media mati na hidup. Nama seberarti kabitu. Hindu satu kerajaan tadi. Waktu sudah terajam. Demikian rakyat ini. Ajmaru jelas tujuh. Dari bungsu orang itu. Nasi. Andai bungsu bank. Esa. Hailanya negara itu Hailanya negara. Akan aja apa? Kisah orang kude, doa orang kude, nama Buddha sahaja. Warisnya kerjakan kasaran itu. Kalau magantung metu, akan aja apa? Dah karasi berkir. Mana jerengnya kena lepas.
waldaa dhaqaa turteetta duratti ammoo darbitee kottu meetti na duukaa nama garraamee dha kottu na duukuma harkatti qabaa ansin kadhadha ati na dhageessa yaa Waaqa namichi kun qorra keessa akka inni hin jiraanne si kadhadha amma isa jette balbala sana akka dibattuu si kadhadha ilaa kunoo narraa baname ilaa kunoo waaqayyo dubbatee akkas ta'e waggaa dhufu akkasitti duun taane ulfina baatee akka inni dhufu jireenya gaarii argee akka inni dhufu si kadhadhaa baname balbala irraa nan kaasa harka namaa keessaa nan baasa maqaa Yesuusin nama kana ol kaasa irratti baname sirraa baneera Waaqa sirraa baneera Daaknaan Yesuus nama sibiraa qabi moo'ichaan kee ta'eera sababii isaan moo'i Waaqayyo si wajjin ta'eera. Waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Ameen. Innis waa'ee hojiidha. Ni yaadattu yoo ta'e guyyaa tokko asirratti paastariin waa'ee hojiitti jilbeeffatanii nuu kadhatanii an jilbeeffadheen kadhadhaa isin immoo akkasinitti toletti kadhadhaa jedhanii turan. Achi namni tokko asii mana puulii lama qaba. Ani immoo hojiin qabu baay'een jaalladha nama sana sababa rakkina kiyyaatiin kan ka'e mana puulii hojjedhu naan jedhee ishiin jedheeni guyyaa 5 hojjedhee gaafa shanaffaa gannaadha. Birrii 500 kennaa iyyaanaan olii jedhee achi mindaan kirraa 500 hir'isee 1,000 tafe naan jedhe. Achi mindaan kiyya meeqa jaatti naan 500. Hayi 500 hojjedhu jedhee. Garuu 500 miti birrii 150 sa'aatii sanatti baay'ee anaaf iddoo guddaa qaba. Garuu hojjedhu birrii 500 jedhee. Innis immoo nama Waaqayyooti baay'ee nama Waaqayyooti godha. Ati rakkataa miti jechuudha naan jedhe. Amiin jedhee fudhadhe. Isa akka jedha ani rakkataa mitedha. Amiin jedhee fudhadhee deemee achi asirraa nu kadhatanii asitti kadhannee guyyaa sanbatadha nama tokko bilbileen akkasii hojii qabdaa naannoo firmadhaaf buleessa faadariiti hin qabun jedhee qomee nama wayiitti si bilbilee kan si gaafadha bilbilli kee cufiin naan jedhee ishee naa bilbileetu amma dafiitii nama waasisii ta'u barbaadadhu jedhe kun sanbata kadhatamee guyyaa maaksanyoo isaati. Achi osoo kanan ta'in immoo biyya sababa hojii hin qabne hojii dhabeeyyoo taadhanii biyyaa nu galmeessanii turan lafa. Inni magaalaa jiraata hojjetaa mootummaatiidhanii namoonni baay'een irratti falmaa turan. Sababa irraa kan ka'e bulchiinsi keenya keessaa na baase. Garuu nama 9tu galmaa'ee darbee sababa kiyyaatiin ganda torbee 2 ture wantichi haanaatti darbuudhaaf. Asii gaafa nu kadhatan biyyaas kottuutii haanaatti darbeera irratti dhiyaachuu qabda. Gaafa Waaqayyo nama hiiku biizii nama godhachaa. Amma garan itti goruudhaan. Waasii barbaadadhaanii achiis kottu naan jedhan guyyum tokko naa bilbilame isa kana waasii naa mucaa naa ta'uun waamee bilbileetan ati deemii naa ta'in jedhan naannoo lidataatti ani biyyan deeme isa dirqama irratti hirmaachuun qaban ta'eef achiis lafa fudhadhee asii isan namichaan 500 dide har'a garuu 500 guyyaatti argadha san ji'atti dide. Saati sanatti ani rakkataa miti eetan dide birrii 500 garuu birrii 15 inni laaqana itti nyaadhu naa kennu laaqanaan isa bayyanatti dhiisan buskuuti nyaadhaan birrii 15 inni nyaadhu garuu isan 500 dide har'a jiddu galee sumsaattiin 500 jedhe malee gaaftiin 3,000 sooluun jira gaaftiin 2,000 sooluun jira jiddu galee Nufatu detas, berdakan. Guyyaa lama fadufta meetti kenna. Qabiif. Guyyaa lama fadufaa. Guyyaa lachuu jaalladheen nu. Guyyaa duraa nama keessummaa wayina waame sana bira dhufee cheesii wayi jirana daddalu. Utuman taa'ee jiru bakka waa'ee arjoomaan dubbatame namni amma qabdanii waan ta'e irratti haasa'ame waanuma keessanii dhufe
arjoomaa jedhame birrii ta'e argadeen ture aduu lama duraa jechuudha. Sabooddee dara dhufee birrii 1,000 arjoome 1,000 san arjoome yeroo sanaan harkan jiru nan galee jechuudha. Nan galee guyyaa sadaffaa booda birrii 20 argadde. Astahil silang ka, makanya. Ano yung tindaran? Awan daw pa na sinipin. Minawa kayo gabagotan eh. Garamar rago na. Warra kani daldal lastinya. Sib daldal. Arga kaya makaya susun allike, mallike, jiruke, direnyike, surra baname! Erga arjoomee di booda guyyaa sadii booda birrii 20 argadde har'as immoo bakka akkasitti addana fuula duraan dhufan seene birrii sana fide birrii sana sida tarakkabeera amma immoo bakka argadde amma ni lolaanan qaba. Si ajaa'ibu akka itti dhufte dhugu ani hin beeku serious dhuguma ani hin beeku yeroon sin jedhu si yaada dukana amma kana dhufa yeroo tachi teessu waaqayyo argeen sila guddaadha kun nama guddaa godhaa waaqayyo naan jedhe sila yoo mana gaawwatti hin jedhe na waaqayyo dhugumaan guyyaan irraa milikkita siifa ta'u sirraa banee warra tamaaraniif warra qaban gararraa jiraattu. Hojii nama gaarii baay'ee bifamu sodaate.